Walumaa gala piraankii. Walumaa gala piraankii jee piraankii kana gadi hin dhiiftu viidiyoo kana. Akkami gadi dhiifni? Gadi hin dhiiftu bar hajji. Laa mee gadi laa gadi laa akkami gadi dhiifni? Maal taate? Wayii aariin laa hin aariin. Piraank ati sila hajji caaltu irratti waan akkanaa yaada jechuu feete moo? Caaltu fi miti anumaaf deemta. Osoo an haa asitti yeroo baasii jee maal jechuu deemta? Nama ati dhuuf deemta. Ka waan akkanaa waan qaanyee gara namaa ta'e. Meera meera biikarti jee wallaahi mee akka waan akkanaa. Abdiin qaba akka ati hin jenne aslan. Anu sanii jeeni hojii dalagee. Abdii abdii qabaachuu miti osoo an haa tama miti heerumaa maal jechuu? Viidiyoo kaayate heerumaatu viidiyoo maraate asitti Aaminaan akkana itti booda nama biraatti agarsiisuuf. Dhugaa rabbi akkami kana. Yaa kennu aboon nurraa dhiise boo. Laa sanii aariin qaatan osoo an dhugaanillee caaltu wal yookaan natti heerumu yookaan ammoo dubartii biraa naa barbaadisin jedhe Aamina akkanuma garaana jabaatee akkanuma na aarta. Eegaa yoo jaartiin ta'e miskiina taate suma jabaattee. Jaartiin ta'e miskiina sumatti jabaadhee garuu amma dura caaltu fi lolu jira. Garuu amma leesh piraankii akkana na goo yoo an tamam hayyee ol fuune jeete ol ka'e si wajjin Aaminaan akkana jettee heerumuu heeruma feetee nama dhabde malee jetteeti. Boo adda babaa irra na basu deemte boo wallahi hajji us. Laa walla osoo ati akkas jette anuu gad dhiisu piraankii kana walla. Osoo ati akkas jette viidiyoo kun waraabamee taa'uu deema arees laala akkas jedhe. Gad dhiisu reen balleessa malee osoo ati waan badaa turte. Gad dhiisu jechuun miidiyaa sooshaal miidiyaa irra sii waan barreessu. Ati bara amma kun jireenya dhuunfaa namaa seenu osoo tamaam si jee ol ka'e har'a galaa salphattuun akka xiyyaa addunyaa tanarra abadan hin jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuuni hordoftootaa fi kabajamtoota Shaashii Tuubii akkam jirtu nagaa keessanii jirtu baga jiraattan. Har'a eessatti argamna? Mana Ummu Kaanusitti argamna jechuudha. Piraankii ajaa'ibaa tokko namarra qopheessee jira jechuudha. Akkuma beektan piraankii kana dura namoota irra hojjechaa ture Ummu Afnaan irratti, Kuulanii irratti, Roozaa irratti illee hojjedhee jira jechuudha. Ammoo Aaminaa irratti hojjechuudhaaf Ummu Kaanus bira dhufee jira. Aaminaan mana hin jirtu, Ummu Kaanus qofa mana jira jechuudha. Aaminaan xiqqoo booda ni dhufti. Mee Ummu Kaanus waan isin jettu gamanumaan gara isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Shaashee Tuub akkam jirtan nagee qabdanii arraanti nagaa piraankii Aaminaa irratti hojjechuu deema. Akkuma dura kuulanii fi Roozaa irratti hojjettee misa. Isaan lameen irratti hojjette arraantin immoo kaameraan hin jirtu. Ogguu isiin dhuftee irratti hojjedhaa jeeti isii dura mana dhufee kaameraa dhooffatee isii eeguu deema. Saniifuu turtii gaarii nu wajji godhan isin. Gamanumaan yaani piraankichas maal jettan Ummu Kaanus hin beektu jechuudha. Piraankiin kun gadhifamee hin jiru. Wal duraa duubaan isinii gadhifne jechuudha. Yaanni piraankichaa caaltuun na dhiiftee manaa na biraa wal lollee manaa na biraa baatee jirti na biraa manaa na ariiteerti jedhaani. Ummu Kaanus illee Aaminaa akka naa kadhattu jechuudha. Itti heerumii jettaa jechuudha sii galee. Ay wallahi jee yaadaa maala wallahi. Namoota heerumuu argaa jettee lafa dhiiftee biraan waan biraa deemtee jirtuuf Aaminaan kana ammoo eebbiidha. Kanaafuu dirqama itti heerumuu qabdaa jettaani. Torbi yoo itti heerumullee yoo didde torbee takkaafillee nikaa hidhadhuuti. Haraama dalaguu hin taane nikaa hidhadhu hojii taa'ee jettaan jechuudha. Aaminaan jecha kana ni eeyyamte moo hin didde moo kan jedhu ammoo kan waliin daawwadhu na ta'e. Rabbi nu haasatti dhugaa wallahi hamaadha biraankiin dhugaa himuudhaaf lennuu hin miti kaa namatti ulfaata uumee isiin jettu ayyee kaa yaadasi viidiyoo mul'isitti agarta. Walumaa galatti yaada waa isin jettu yoo kaameraan dhuftee kaameraa hin dhohifannee jechuudha. Waa isin jettu kan waliin garu ta'a. Ummu Kaanus illee garanumaan morroonni maatii Shaashii taatan jechuudha. Mana isiillee seenaa isin jenna. Har'a malee takka hin dhufne malee. Ani guyyaa jalqabaatiif Aamina irratti piraankii hojjechuu fi kanaafuu hanga xumura sagantaa keenya hordofan affeerraa keenya. Kabajamtoota keenya akkuma agartan kana Aaminaan dhuftee jirti jechuudha. Ulaa dhadhoo jirti. Amma deemee amma deemee ulaa jala bana hordofan. Jala jala bante. Hai, akkami? Haala Aamina. Fayyaadha. Akkam jirti? Hai, maal akkami dhuftee har'as? Nagaan. Takkaa isaa bara kan dhufu agarree. Guyyaa takka gaafa wayii ta'e malee. Turre. Arraan tana dhufe gaa. Akkam? Hajji. Nagaan. Jirta? Jiru. Fayyaadha. Alhamdulillah. Fayyaannu. Galatoomaa nyaata. Amma waa takkaa hin barbaanne. Maal egaa isa irra jirta? Beeku koo jedhee. Har'a kunoo si yaadee kunoo as dhufee maali? Salphachuu akkamiin maaltu fide isaa? Akkamitti? Wayi nama nama bira dhufe maal fide yaadni nama gaafatan? Hai duraan gisee kadhannee kootu guyyaa takka illee mee bira hin faare hin dida. Laa jechuun natti hin mijoofne sanumaa fi hin dhufne har'a kunoo. Maashaallah tabaarakallah baga dhufte. Akkam eeggatu? Maal badde? Majiraan. Telefoona kee torbee guutuu telefoona kee si yaalaa ture. Telefoonni kee illee dalagu beekta. Shaanarra kaachuu fedhaa beekte. Shaana barbaadadhaa. Hajji. Maasha Allah rabbi si bite haa. Argattee? Hoo boorsaa kiyya kana keessa laal. Ati moo? Darsa namaa kam? Darsa namaatiin mana kana jira? Kuulaniin boorsaa isii firraa baaftee si dhiiftee kuttee boorsaa isii gad dhiifte. Boorsuma isii eeggataa maal akkuma. Inta bee diraamaa dalai dalaydammoo. Maa guyyaa mana oolle jaana. Rankaan. Mana oolle. Mana oolle dhiis argattee haa oolle. Hoomii waan fardiidha as taa'ame. Shaanirra kaaddu telefoona laaqina muteessiiti. Maal wanni fardi diraama maal inni? Diraama maali? Maal eenyu nurraa bara bee diraama nama sadii qofa taane. Ah nama lamaan Maal taasisee hafe jira. Laa an laktaa fi laduu na beekta. An sima komadhee mukaanus simachuuf illee dhufe. Wallahi jedhu dhugaa jettaa. Dhugaa rabbi sima aaree waan biraatiif illee dhufne beekta. Ay ammaan godhe maas godhe maas balleesse. Telefoonni keellee cufaadhaa yeroo baay'ee sitti wara dhaqee amma kaanus himee anaa deemu deemu dhufte garuu amina wanni akkanaa eebbiidhaan. As dawwaltee maali waan kana naan jettu. Cufaadha telefoonni kee cufaadha yeroo meeqa Wallaan sitti wara telefoonni kee cufaa miti banaadha yeroo hunda. Mee- Silent bara kaa. Mee kun yeroo baay'ee hojii nyaanne yeroo baay'ee hojii dhuyneeti. Akkamitti wanni kun maaliif akka ta'e dawwaltee maaf waan jechuudha waan keessa jiru quba qaba. Wayi maal taate ati waan waan kana taate waan takkaa hin dhageenye. Mee billaa aleek amma ummu afnaan ummu kaanus asii kaatee si biraa na bira dhuftee. Ay mustirii ana dhiifte immoo. Atamma dhageenye moo Maal? Dhageessee bar dhageessee. Maaltu jira sila nama firaati biyya du'e immoo maali? Dawwaltee gaafatteen si. Amina dhugaa rabbi an garuu bakka akkana kanas hin eeyne illee garuu ati Wallahi laa wallahi hajji ilaalcha siif qabuun beektani waan fedhayyuu sila taate. Tamaam namni ilaalcha namaaf qabu namni kun maal ta'ee waan an keessa jiru kana hunda osoo dhageetu osoo agartu dhuftee Maal maal keessa isa wallahi waan takkaa hin dhageenye maal ta'e hajji maal ta'e waan takkaa hin dhageenye. Wallahi kuban qaba waan Amina garuu an dhugaa dubbachuudhaaf an dubartoota hunda keessaa namni jalqaba dhufee na bira dhaabbata Amina jedhee ture an garuu achi Ammallee tanas ma bira dhaabbata ka wallahi hin dhageenye malee ma fedhe yoo taate gaddaa fi gammachuu walumaan jirna mi takkaa guyyaa kam walirraa dheessine dhadha maal waan ta'eef sirraa dheesse. Dhageessitee jirta anis qaama. Ay hajji yoo akkana taatu taate na dhoysitee waan jiraa na dhoysitanii na duubatti waa jiraatanii kana himtu taate gaafa rakkoo wayii namoota itti dawwalee sitti himqo kam jette. Duuba mee magaalaan kun guutuun dhagee naa dawwalanii kun na bira dhufee na gaafatanii ati Maal taate narraa haftee maal si godhettee maal gaafatirra hayyee waa jiraatanii asirraa hafee jiraatanii. Saniifuu dhufee miree amma kun wanni wannummaan dhufiif saniif. Amma mukaan usitti himatti yaram dubbiin guddatte bareeda dubbiin guddatte maal asitti himtan ana duuba waa hedduu dabaree jechuudha bare yoo kana taate. Egaa egaa hundum durumatti haa dhufanii dhuftee dhufee sitti himata malee. Maal sila maal ni hajji maal taate. Atamma walumaa galatti waan hundaa si dhiise rabbiif jecha ergisi dabaree jira. Waan ummu kaanus hin jette ati isin yaada ani waan irra kadheef isin sitti himtuuti. Waan isin jettu irraa horadhu waan amma. Baramma isin waan Anamma wannummaan jedhee sii mullee hin jiru. Isimas si dabarte isii walii gala waan Amma rakkatee waan bira seera waan bira seera. Amma ati na kabajaami. Aywa. Kabajaa walii qabnaami. Qaalii walittis ni goonaami. Kanaa walirra guddaa kanaa walirra xiqqaa osoo hin ta'in wal kabajnee jiraatu jirraami. Hajjii fi caaltuun adda ba'an. Ay duuba na adda baase. Laasii adda baase hin jenne. Ayyee. Adda bahanii jiranii caaltuun yoo numa sanaa kana keessaa ilmi namaa tokko si heerume mee arsii dhiiraa jetteeti haddaddee biraa kutte jechuudha. Caaltu fi yoo moolota si fi caaltu. Amma dhiisi haa. Baatii lamaaf deemna. Aywa. Baatii lama Waan baatii viidiyoo lama. dhiisutti jirtu hajji maal taate isa? Viidiyoon ka dura dalagee lafaa qabu gadhiisu jira malee anaaf caaltuun har'a galee wal Haddaddee biraa kutte samaam caaltuun. Aywa. Saniifuu namni takka sanaa kana keessaa yoo sitti heerume jetteen. Eessa jirtee caaltu? Caaltuu bakka isin jirtu maa gaafatta dhiisi haa ta'e isaa waliin Caaltuu bakka isin jirtu osoo beeka maal guraa akkana cinqama. Telefoona cufatte bakka dalagaa dura jirtu jijjiiratte abadan bakkuma kana jirtii si arrate godhan caaltu. Amma ajjiin maal yaadni isaa? Caaltuun eega akkasin addaddee kutte Aminaan natti haa heerumtu. Hajji. Dhugumana tu'aa bakka yaadde taphachuu jirta. Leeshuma taphanna. Maa tapha dareemaan kun tapha dhageetta Aminaaf gora kana na baasa an wanni si dhufee ummu kaanus illee miila lafa qabee si illee miila miiluma lafa si qabadhee dhufe. Atamma dhageetta na salphisiniiti. An sirraa waan kana dhabu jedhee bakka tana dhufe. Atamma walumaa gala caaltuun abadan mee ati si fuudhallee yoo didde yoo sitti illee heerumu naan jette haraamallee dalanuu naan jette torbee takkaaf nikaa walii hidhannee mee wama caaltuun Hajji silaanummaa hayaa jee sitti heerume keessi keessi fudhata. Fudhachuu osoo hin ta'in kaatee haa jettee heerumuu qabda. Kamicoon adda addee badhalaan itti heerumtu jettee bira. Caaltuun tapha kalee hojii wal beenu sanii ta'u kalee hojii nyaannee waliin duunani. Achiin illee jaarsa siitimi. Maal doona kana kana fidi durmaa. Ammatti ma heerumire maal rakkoo? Maalitti heerume? Haya. Ati amma salphina keessa namatti salphinni kana daraniitu hin jiru. Yoo amma caaltuu hiitee yoo fuutee salphinaa'u maal jechuudha? Maal jechuun maal namni akkuma fuudhu hin jiru walii kunillee jira wayii anaan eegalame. Siin eegalamuu haa baatu. Ati akkana jaartii taan galakiftee taa'ee fuutee sii qaanyi miti. Bari sii adda addee biraa deemi. Isii dide malee wayii nan dide anna caaltuu osoo malee. Ati naan jechuun xiqqishumallee sitti hin dhagahamu yoo naan jettu kana osoo dhalaa biraatti jettee eetama. Anaa akka obboleetti tokko qabee waliin jiraachuu turre sana yoo irraa siin fuudhaa waan usbillaan nurra hin deemu waan ati haasofte. Mee mee ambadii qaba amina mee dhageeffadhu amma yoo nallee fuudhin jette torbee taa qofaaf ni qaba walii godhanne. Astaghfirullah la la. Magumaaf haa fuudhee ajaamu wajjin. Leesh fuudha mijaama fuudha caaltu tajaajilti isaanii jirti. Wal lolullee waan duraan jiraatti wal biraan deemullee wal adda baatetti wal deemee. Amma waraqaa ni kaa barra dhageeffa waraqaa ni kaa barra naafoo akkana bibbiitee barra. Habibbi jitu namni yoo waan hin goone hin qabu. Habibbi jitu bakka isin jirtu barbaanne deemnee siif hin. Osoo nama namuma dhibbeen illee silata caaltu miskiina tana takka akka obboleeyyanitti hojii isii duuba garagalee waan akkana. Osoo maal rakkoo qabu yoo heerumte? Yoo heerumte osoo na biratti dhalaa biraatu gaafatte hachi dogongora guddaa dalee amma na dhageessisu. Dhalaan arta akkitti sitti heerumtu mee. Wallaa dogongora takkaan dalan. Wallaa dogongora dalan. Dhageeffadhu Amina ati musliimaami? Haga afurii eeyyama Amina. Haga afurii eeyyamaami karaa kalaatti dhuftee. Caaltuu yoo deebite sin deebisnaa jedha. Caaltuu yoo deebite yoo deebite haa deebitu malee ani amma na gaafatteemi gara haga caaltuu mana keetti deebite dhalaan takka meeshaa heerumtu caaltuu wajjin jiraa oo kam jette. Hayi qaanfattu sarji. Qaanfachuun maali osoo an caaltu bar isiin bar hin deebi'u jettee waa hunda bar namni waraqaa ni kaa'u kutee deebi'a. Waraqaa ni kaa'u kutee namni yoo ayoo hin goone qaba. Namni namaa osoo hin dandeenye jira namni gisee aare kalaas aarte miire yoo aarte waan hin goone hin qabdu. Caaltuun bakka feetaa jiraattu maa Itoophiyaa hin deemne silaa caaltuun deemte teessi fuudhuu deemta. Nama akkasii abadan osoo duutee nama galtee fuun arga. Nama akka caaltu. Miti yoo tun nama quutu waan takka nama hin goone mee maal irra isii gadhiisa. Dhageeffadhu Amina dhageeffadhu. Laa ummu kaanus mee jedhe. Fuudhanii fi qaama dabbeetu Dhageeffadhu Amina dhageeffadhu gaa. Ani walumaa gala magaalaa sana dubartii as keessa jirtu tana Amina tu naa caala Aminaan caaltu naa caalti. Naa caalti jedhee ani si bira dhufe ani si jaaladhee si bira dhufe atu akkamitti ofirraa natti ibsa. Naa nan jaalatin nan jaalatin na jibbe akka utaalitti. Akkam maaliif? Maaliif? Atummaan kun xiqqishumallee qaanfatu caaltu fi namni si fi caaltu adda baanii fuudhalaa takka fuudhuu deemte sila nama mari'atte si dhiisi fakkaata. Si fuudhuu dhiisi. Na fuudhuu dhiisi na fuudhu anuma fuudhuu dhiisiti. Eegaan dhagaye eegaan dhagaye yoo raabbatanii fuudhu kalaas fuuni kee beera soo caaltu deemte fuudhu. Kam jetteera? Eegaan eegaan dhiisi. Maal natti maal natti himte? Roorroo dillitu maali? Caaltu moo isa dura beekta? Isa dura beeka. Caaltu jechuun dhalaadha. Gaafa nuti isa hajjiin na dhiqa wayii na dhiqa. Takkitti mita naa himi. Ishis si dhiqa. Isiin na dhiqaami. Dubartii dhiirti bakka dhiirti dubartii guddate dubartiin dubartii bira dhaabbachuu hin qabdu. Dhaabbachuu qabdi jedha. Isiin tun miskiina waan takka hin beektu ana haaliin isii as hin jiru. Wal obboleeyyan godhanii waliin jiraachuu qabdi. Irraa tuffatteeti isa silaa adda takka si haa heerumtu jettee biraa deemti. Ummu kaanus dhageeffadhu isii amma hin galle bar. Ana amma caaltuu osoo ofii kee itti balleessee jiradhe miila jigee bar miila dhungadhee ittiin deeffadha bar. Caaltuu bar awwaata akka ittiin balleessee bar. Ati kun jaarsa isiitiin waan fedhe si goote bara mirga qabdi jedha. Waan fedhe si goote wal araarfattanii kalaas boodisiin An didde qaamee nama 17 yoo xiqqaa nama 18 itti yaamee kun na kadhatanii dadhabanii diddee karaa waa hunda an hin barbaadu jetti kakatte ammi akkamisi godhame ammi akka namni yoo aare waan hojjenne hin qabu bara jisiif hin galee malee uma yoo aare namni waan addunyaa irra jira waan fedhee hin jedha. Dhaan bira jeesna hojii nageenyaatti aare. Amma itti heeruma jechuudha. Ay hajji xiqqishu malee hin qaanfattu. Mee ar fuudhee jetteeni bara yoo ati nama taate fuudhee jetteeni bara. Haa anu jeeni bara deebi'e mee ar caaltu irra fuudhee deebi'e. An bareedli kenna qabe aniin kun dhiira bara dubartiin na adda mee namoota itti argaa waan jette mee. Atiin kun dhiirami ati dhiirami isiin tun miskiina miti isiin tun. Mee yoo miskiina an waatiin balleessin hagaa ofii quuftee manaa baate. Quuftee manaa baate sana. Rabbilee la rabbilee nan gaafatu nama. Sana kalamaan isin lamaan jiddu rabbi tokkicha beekaan murteessuu danda'u garuu amma mucaan tuuqa dhiiftee amma mujaartii biraatiin fuudhaniis waan kana. Osoo laa dhagaa hajji osoo namni si gargaare tamaan fuudhee si si wajjin kan dhaabbatu taate borgii fi adarra daleedde kana borra bitti si gaafata laa. Waan fedha si goote obsuu qabda yoo obsine booda dhalaan biraa laata warra si dhaabbatu. Mukaan osoo wanti biraa barbaadne maa bakka biraan nanna. An Amina. Xixiqqoo si barbaadna xixiqqoo as keessa dalatte. La an barre. Sammuu saree caaltuu caaltuu nama takkaan beekne kan takkaan wajjin nyaatanitti xixiqqoo si barbaadna. Ee ani barbaadna faaya. Laa wallahi. Mee ani su barbaade kuula inni jirti roozaan ni jirti tanniin biraa an Amina durumaa waan yeroo caaltuu fuula dura Aminaan jaalladha. An dhugaasti muuf. Amina jaalladha Amina kalee obboleettii kiyya obboleessa. Osoma isii fuudhin dura Amina osoma isii jaalladhu caaltu fuudhen. Obboleettii suma qabanaa jechaa turte kijiba guddaa. Kijiba kijiba jechuudha wanni haasaa turte sun guutuun. Ati ati dubbatu kalaasoo akkas taate. Aminaa jaalachuu ta'e yoo yaaka ammeetu taate ati dhugaa dubbachuutti hin jirtu. Akkam ilaalaa. Amina tamma kanaafuu mi'a tamna beeku. Baran Haalli takka haalli takka kanaaf laa dhugaa dubbachuu. Bara nama Ammaa haati kana siif ammaa xiqqoo obboleessaa tokko. Yoo si gargaare jee ni baran dubbii fixee jira. Kalaas ni ilaallaa fayyaa Amina. Caaltuu diine sii ta'e sii fira kee ta'e yoo ati har'a caaltuu narra sitti balleessite deemte deemtee fuute ganaa dhalaan ta'e ibiddarra si dhaabbatte ganaa gifiin ati sirratti leeydi abadan abadan yoo abadan sirraa hin baatu ati yoo nama nagaa booda bultiin ta'e aanaa toltuu feete mucaa kana adda baate iyyuu caaltuu waan feete waan isiin si gara torba gara gattee torba waan buufii qabda waan isiin si goote hundi tamaam jettee An torba dhiisii. gifii akka isiin sirratti Dhaggeeffadhu torba dhiisii kudha torba irra darbeera caaltu. Caaltuun alatti nama miskiina fakkaatti malee mana waa isin nagoota anaa rabbi waliin takka jee. Inni geettame. Kanaafuu an amma mi'a ammallee osoo naa deebitee Hayyee eega eega caaltuu fi eega waan waan manatti si si gootu suma qofa beekami haga ammaa maaliif hin dubbatin are haga ammaa maaliif dhufatte duuba kan si godhu. Amma baate Fayyaa takkaan wajjumaan takkaa fayyaa jiraachuu jirtan. Mi'a an osoo hojii jira. Namnumaan takka waliin kufatanii gurra isaanii eega gurra hin dhageessi. Hayyee halaal. Egaa dhaggeeffadhu osoo isii hojii jiraadhoon akka nama gootee nama himachuu hin qaani gaan kanaaf. Agarsiisi bira deemtee Obsee obsee dadhabeetuma kala isiin na biraa baafatte kanaafuu amina. Eegasiis biraa baafatte illee satirii itti qabuu qaba rabbiin satirii walitti qaba eegasiis biraa baafatte iyyuu. Ammaas bara ammeenyi caaltuu dubbachuu hin jiru natti heerume siin jechuu Namni jira. akkamiin natti heerumu? Caaltuu tuqutti hin jiru bari. Akkamiin natti heerumu? Osoo Maal caaltu as lamaan kana dhiisii biyyaa hawwatte silaa caaltu natti heerumu maaltu natti heerumii miti. Maati dubartii miti. An dubartii ta'u amma dhalaa biraatu gara yoo ati gaafatte hin fuudhee ittiin jirtu sanii barbaadee si fidaa kam jetta? Caaltu amma isii akka isaan naan jettee osoo tana dhiisaniis asiin na goorraani caaltu anuun deebure. Amma Ay deebuu baattu san booda si laallafa. Akka akka deemtu akka deemne gaaf tokko salaamta fi caaltu dhette suduuja buuta fi gaafa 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 waan namaa galu nama si dararu argina caaltu barbu nama miskiina akkam itti taphata. Wayi Aminaa. Mata jabaate. Mukaanus mee yoo si dhageettan amma isin biraa ba'a. Gorsiin yoo waa isin tole jettanii. Achi ni jaa achi isa akkamii yaaddatiin kun? La akkamii yaaddaan qabu amina Akkamii eegi. yaadda? An bara achi ga'ee dubartii dubartoonni meeqa osoo jiran si bira Haa amina. jiraattu haa jiraattu caaltu irra fuudhee yoo hedduma jechuudha. Manuma keetti irra fuudhee jechuudha har'a gabaata Amina heerume kaasaa haraa miti. Leesha heeruma. Heerume haajiidhaan. Ay anumaan heerumachuu jirta waan dhalaa biraatu fuudhachuu ni jira. Ee dhalaa biraa fuudhuu osoo hin ta'in atummaa nutti heerume maal rakkoo qaba miskiina mucaan kun jaartiin kun. Miskiinummaan akkanaas jirti mucaa an duraan achi dhugumatti na miskiina mita laakiin achi miskiina miti. Laa miskiina. Miskiinummaan akkanaas jirti. Leesh maal ta'e? Maal ta'e caaltuun arguma caaltu wal lolee yoo deemeeti biraa fuudhee jiru hin agartu hachiin kan an beeku sana osoo hin taane hachiin nama badaadha irra raayee galtee Bajii jaalladha. badaa miti nama gaariidha maal mul'isu badeeti. Kanaaf dhiisi mucaa kana argaa isaatu. Wallaahi. Wallaa leesha akkana jedhamee rabbii si uume jee. Leesha akkana jedhe. Dhiibu sariyaa ta'e namni arruma nama arruma arruma dhalaa ta'a jaartii isaatti gollolee jaartii isaa tabbultii hojii ijaaree waggaa beeku wajjin jiraachuu jiru ka kan wal jaalalaa wajjin haga amma eeganii turan yoo arruma siin wal lolee jaartii biraatiin fuudhaa jiru kun miskiinummaan akkana jiru. An duraan akkana tattee isa faame achi nama nama nagaatiin ta'uu ture. Maal dhageettan? Xumursanii? Maal dhageettan? Diddee jirti bar. Amina diddee murgama. Didde aboo safaata akkana kanarraa dhiisi qamaan taate sana. Mee wallaahi sitti nuru jedhe. Wallaahi sitti hin heerumu aboo ajjiinatti dubbatin dhishi. Maaluma isa namni akkana. Kalaas maaliin dhiisi. Heerumini. Kalas ni yeroo illee erga diddee akkuma diddee didi walumaa walumaa galatti ani mukaan solii galee piraank jedhu jira. Piraankii kanaatu jira. Walumaa galatti piraankii. Walumaa gala piraankii jee piraankii kana gadi hin dhiiftu viidiyoo kana. Akkami gadi dhiifni? Gadi hin dhiiftu bara hajji. Laa mee gadi laa gadi laa akkami gadi dhiifni? Maal taate? Wayii aarin laa hin aarin. Piraank ati sila hajjiri caaltu irratti waan akkanaa yaada jechuu feete moo caaltu fi miti anumaaf deemta osoo an haa asitti yeroo baasii jee maal jechuu deemta na baatti dhuuf deemta. Ka waan akkana waan qaanyee kana namaa ta'e meera meera biikarti jee wallaahi mee akka waan akkana Abdiin qaba akka ati hin jenne aslan. Anu sana jeeni hojii dalagee. abdii abdii qabaachuu miti osoo an hayaatama miti heerumaa Laa, yaani jaarsa namaa yaani. maal jechuu viidiyoo kaayate heerumaatu viidiyoo maraate asitti aamina akkana itti booda nama biraatti agarsiisuuf. Dhugaa rabbi akkuma kana. Yaa kennu aboon nurraa dhiise boo. Laa sanii aarin qaatan osoo an dhugaan illee caaltu wollolee yookaan natti heerumu yookaan immoo dubartii biraa naa barbaachisin jedhe amina akkanuma garaana jabaatee akkanuma na aarta. Eegaa yoo jaartiin ta'e miskiina taate suma jabaattee. Jaartii ta'e miskiina sumatti jabaadhaa garuu amma dura caaltu fi lolu jira garuu amma leesh piraankii akkana nagoo yoo anta mam hayyee ol fuune jeete ol ka'e si wajjin aminaan akkana jettee heerumuu heeruma feetee nama dhabde malee jetteeti boo adda babaa irra na basu deemte boo wallahi hajji us Laa walla osoo ati akkas jette anuu gad dhiisu piraankii kana walla. osoo ati akkas jette viidiyoo kun waraabamee taa'uu deema ares laala akkas Laa jedhe. gad dhiisu reen balleessa malee osoo ati waan badaa soofte gad dhiisu jechuun miidiyaa sooshaal miidiyaa irra sii waan badaa. Ati bara amma kun jireenya dhuunfaa namaa seenu sooraan tamaam si jee ol ka'e har'a galaa salphattuun akka xiyyaa addunyaa tanarra abadan hin jirtu. Huccuu baafattee qullaa nama keessa deemuu akkana ta'urra garuu ati yoo akkana jettu kana jireenya dhuunfaa kiyyaa seentee akka jireenya kee gara fuula duraa silaa abadan gammadu wanni feete silaa dhuftee gammachuun hin qabu jechuudha. Dhageeffadhu ba'anuu bara ata akka ati akkana. Hajji akkamii yaadda taati? Dhage akka akka waan akkana dubbanne waan beekuuf kanaafin waliin barannee piraankii goone osoo waan badaa. Hin jettu haamina akka ati hin jettu. Ee abdii qabda garuu akka hin jenne anuu nama ja'uu miti garuu silaa ja'e hoo mee mistariyaa silaa ja'e jireenya kiyya ka fuuldura hin banne. Silaa jettee viidiyoo sana. Qaanii miti. Gadi dhiiftu la viidiyoo maa gadi dhiiftu. Gadi dhiiftu qaamirra piraankii dalageessee akkanatti weefa. Hin hafu viidiyoon as keessa jiraani. Telefoonni kun osoo formaat godhe viidiyoo deebisuu hin danda'amu. Astaghfirullah. Walumaa ani dhageeffadhu ba'anuu caaltuu waliin lolle. Waliin lolle bari si waliin lolle yaratan ana piraankii gootee yaratan. Kanaafuu aariin gamee piraankii akkam akkan artisa jedhamu. Bar piraankii piraankii bar piraankii wanti nama namarra dalagan qabdi. Natti heerumettee osoo an tamaam siin jee maaltu dhufaa? Si fuudhare. Hajji na taphachuu jirta kaameraa itti lagadhe fakkiitti deemi kalaas. Kalaas kalaas ani jechuus taphachuu jiraate. Taphachuu jira ani. Dhiifama nu godhee kalaas maal. Maa ani tun maal ani tun kaanas yoo na taphattu. Kalaas ayyee khaliifama godhe. Kalaas dhiifama nu godhe amma jechuun hordofaa kiyya anaaf jechuun sun ana aartee mire an guyyaa biraa si fixadha. Garuu wallahi biraan kee na fuudhii fi natti heerumee kana dhugaadhaaf nama dalaguun bareedaa miti leennu. Waan feete silaa itti na aadi homaa rakkina hin qabu. Garuu ati osoo jireenya kee kan duraan beekaa ati nama kana turte silaa naan jelle aadi laakiin amma kan natti heerume jee osoo ani akkuma dhugaatitti obbolummaa waliif duraan qabaachuu baannee nama hajjituu baattee na biraa taate tamaam jeeni. Yookaan immoo subhaanallah laalqa silaa akka carraa naa miti silaa namni biraatu akkana siin jee mee maal jechuu gara fuula duraatiif kalaas jireenya isii badee jechuu nama sana. Jireenya kan kee moo kan kan kee. Ee kiyya Kayyoo isin haa eegte. Osoo haa asin jee silaa firaankii si godhu jira jette mee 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 laalqa. Hamtu wallah wallah. Atamma walumaa galatti aariin dhiifama naa godhi yoo si balleessee jiraadhe yeroo biraatiif piraankii akkana seeratti hin dalagu. Kanaafuu Dhiifama kalas godhiif basaati. maqaa dhageeffatu hin boo'in kalas maa. Maa kun boo'u jagaa. Baamboonyi. Kalaas dhiifama godhiif ayyee. Ajaa'iba wallaahi. Piraankii waan akkanaatillee piraankii dhufe. Yalla dhiifama godhiif. Kalaas. Ayyaa, Amma tamam, dura dhiifama namni godhe, qalbi kalaas. dhageete sana boombi dhoostu sayti. Dalagani laakiin ka inni gadi hin dhiifamne kaasan. Boo'u jirta maal. Laa gadi dhiibamutti. Ay beera. Laa ba'uutti hin jiru. Natti dhagamee bar silaa akkas ta'e hooyi wanni jedhamu laa akka silaa faallaa kana silaa edunumaa warri ribni qaba arrafe. Astaghfirullah. An billaa osoo ati akka jette an piraankii gadhiisamaa amina maal Laa jettee. Ati gadi dhiifta tummaanuu na dhaga'uun waan akkas jiru. Haa tamamayyee silaa jee. Silaa An si dhagoo anna biraatti anna tokkotu dubbadha kun si dhageellee anna jechuun. Hai na haroo deemta. Piraankii kanarratti argite haroo deemta laa hawla wala quwwata. Hayya siyaasaa tu barriisee arme. Yaada qabda. Kalaas dhiifama godhee maal waan bira yaada wayiitu hin qabu. Dhiifama kunoo. Hordofaa keenya akkuma agartan kana kunoo Amina aartee boombii dhoofteef jechuudha. Viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata. Viidiyoo kana wal duraa duubaan isin gadhiifna jechuudha. Waan hanga xumuraatti nu hordoftaniif baay'ee galatooma. Kabajamaa isin jenna. Kaameraatu akkasuma golchaan illee ka'isiiti jajjabeessa bira dhaabadhaa isin jenna. Ummu kaanus illee kun nu biratti argamte jechuudha. Waan nu hordoftaniif baay'ee galatooma kabajamaa ulfaadhaa isin jenna. Guyyaa jalqabaatiif kaameraatu biratti piraankii irratti hojjedhee boombii dhoosee boochisee jira jechuudha. Guyyaa biraatiif. Piraankii akkana sirriitti hojjedhu waan hordoftaniif baay'ee galatooma kabajamaa isin jenna. Yuutuubii irratti hundaa jajjabeessa. Baay'ee baay'ee.